Obboleessi keenya tokko Hamzaa Ibrahim haasawa miidiyaa tokko wajjin taasise irratti, miidiyaa san maqaaleen dha'u, waan inni haasawee jiru. Warra jallate kanarra jalloo ta'uu ibsaa bara. Warra jallateetu isaan jala deema jechummaanu isaan warra jala deeman. Fi reaction gartee deebisaa uummanni keenya kanne, namoonni adda addaa, Ustaaz Sufiyaan Faajii, Sheekh Jamaal Lahaa. Addunyaan tun gara dhumaa hoggaachi garagalte, kara dhumarratti Kaabaan akka diigamtu. Kun immoo mallattoo qiyaamaa. Nama waa beeku jechuun ni ulfaatti. Maqaa keessuun beekne anna balu jechuun ni ulfaatti. Daliila fidatee haasawaa ture viidiyoo isaa sanirratti jechuudha. ما فرطنا في الكتاب من شيء jechuun. Fakkeenyaaf, hariiroo Itoophiyaa fi Suudii gidduu jirtu moo waa'ee gartee amantii akka waliigalaatti? Ifiin jee if yaama. Hiikaan jecha kanaatii fi inni waliin faallaadha. Quraana keessatti muuziqaan yookaan walleen ifaan ifatti hin dhorkamnee waan jiru. Ragaa ifirratti beeku. Islaamummaa keessa jiraachuu dhabuu isaa. Akkamiin?